Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khabaja mtoto hurduftuta channel Naif Tube. Nagaini rabbi bakuma jirtan hundatu isin ratti hajiratu. Arras video harawan isin ifdebine. Hanan sena isi tan akkanna mubojiftu barresite gara sheikhato ko ergite. Akkana jetti. Umrinti ya amatadi demi jaha. Girdo dubanin isin dubbisa ani barattu universitetin ture departmenti engineering khaysa ani ahmad arketin jaladde innis najalate isa walin addunyan tum gari taho namulate yan khiyahundi akka isa walin gutamu yo khawfi tabahu amane ani hatiti yana magudda abban khiyas namata enyato anatu guddo manati abdin isanitis ana gammachun isanitis ana guyyoni dabran halan ani ahmad jami'a khisatti kunnamun khan isaf ibsun dandeny hangama kanjaladdo isa khabaju amanni lamma fa dabre university khisatti yeruhun dadi heny khiy isa walini khofli khiyas isa walini hasun khiyas sahiban khiya walin wae isati hanga isan maratu ahmad jani namogga sanitti Isas jalalti inni naaf qabu irratti mullattuu eegalte nulachuu jalalli teenya oogwite ammoo malli maali inni maatii akkasi qabeenya qabdurraa hin dhalanne anis akkasuma ammas joolleen nulaalan warri keenya kanuti waan namni gahuun dageenye ammoo wanni takkaillee nu baasuu didde fuudhaa akkanumatti wal fuudhan harragaa maatii malee akkasuma wanni nuti feenelleen tahe rakkoo hedduu keessatti hin kufe yeroon gammachuu xiqqoo turte ammoo sheyxaanni bareechuu ture guyyoonni dabre ummaan tiyya ni ajaa'ibsiifatti haalan ani fidadhe kanarra abbaan khiyyas ni aara waanin ani dhihana nyaataa irra isaan waliin hin taa'iniif bifti tiyya jijjiiramte fuulli khiyya daalachoome qaamni khiyyas hedduu laafe kun cufti sababni isaa ahmadi yeroo takka takka ka akka malee na jaalatu na fakkaata yeroo garii ammoo waan biraa na dhagayama subhaanallah irra guddaa wanni ani yaadadhu haati tiyya yeroo salaataaf ol garagalte rabbi kadhattee boochee akkana jirti yaa rabbi ilmoo tiyya milkeessi jaarsa gaariillee kanniif du'aayin sun yeroon isii dhagaye hunda keessa khiyya na murti akka billawa qaraatti nam tokkoofis ibsuu hin dandeenye nam tokko wajjiinis dubbachuu hin dandeenye yaanna khiyya ofumaa ba'adhee fixuu guyyoonni dabre guyyoonni dabran misirroonni hedduunis naqaa dhimmachuuf dhufan imimmaan ija tiyyarraa harcaa haalan ani ofirraa deebisuun abbaan khiyyas na arrabsa arraba hamaa akkanaani waan dhugan fuudhee kutaa keessummaan jirtu geessu na ajaja huggas ijjitiyya imimmaan na dursa abbaan khiyyas yaa hanaan seeni naan jaa keessummaanis hin yaaddawina xiqqo ni qaanfattii jaan guyyoonni dabre anis saahibtittii tiyyan erga aruusicha sanitti akka itti himtuuf akkan ani hin dandeenye isatti heerumu akka dhiifama gaafattu warri keenya na dirqa ka duraatis dhiifama ka lammaffaatis ka sadaffaatis ka afuraffaatis ka kudhanaffaatis haati tiyya if wallaaluu geesse obboleetii tiyya xiqqoo su'aad jedhamtun laaluu ture laalcha jaalalaatiifi obbolummaa nin hawwe silaa qalbiin tiyya itti himte of eeggadhu yaa su'aad of eeggadhu hoggaa guddatte jaalala gara haraamsineetu ani ammaan tana nin booya hoggaan ergaa tana isiniif barreessu bakka mana hidhaa dubartii dhalaa kan biyya arabaa keessaa bakka takka jirurra guyyaa tokko gaggabeetin lafa dhehe geeleen tiyya takka fuutee gara doktoraa naan deemte deebisaan doktoraatis baga gammadde ati garaa qabda je'een yeroo san hin dagadhu gara ahmadin deeme kilaasii waa xiqqoo eeggadheen baradhee behe yaa ahmad rabbiin si qabe na dhaqqabe an salphadhe innis na seeqe akka wanni takkaillee hin uumaminiitti addanaaf bahe jaalalti isaa akkuma fedhuma dabarfatuuf taate halkan dheeraan nuti dabarsaa turre ammoo faayida dhabeeyyii fi yeruma fixu taba taa'ee hafe ani akka na fuudhuun irra barbaade akka naqaa dhimatuuf mana keenya dhufe anis abbaa khiyyan hayyamsiisaa fi akka waan takkaillee irran barbaanne
ammo inni dhiifamanaaf godhe haalli jiruu ulfaataadha. Jiruun akka ati yaaddu kanaa oli, ammas sababa biraatillee hedduu tarreesse. Doktora bira dheene ilmoo akkanarraa baasu goone, ji'oonni dabire, ammas ulfa bira akkuma ulfa duraasan goone kanas goone. Dhugatti ani gurbaasaniif hidhamtuun ture, kaayyoo maleen jiraadha, pilaana maleen deema. Yuunivarsiitii ammoo waa'ee isirraa nan gaafatina. Amata sadaffaa qabxiin finne, haadha abbaa kiyyattiin kijibe, qabxii bareedduun fide, dabreetiin jira barnoota gariin na jalaa hafe malee je'e. Geeleewwan kiyya gariin saahibummaa mucaa kanarraa na dinniinan, sun ammoo gara yaaddoo fi dhukkubaatti na oofa. Ammoo na dhugoomsaa yaa obboleeyyan kiyya. Sababni fageenya rabbii kiyyarraa subhaanahu wa ta'aala an fagaadherraa hi sababni. Hedduun yaade maaliin dalagaa Ahmadii waliin musiibaan guddoon isaa dubartoota biraatii walii yuunivarsiitii keessa dhaabbatee qofluun arge. Yeroo saniin beeke akkan ani irra gowwaa dhala addunyaa tanarra jirtuute. Waaniin ani kabajaatiyya gurgureef waraqaa xiqqoo ittiin if sossobne isiin walii galtee fuudhaa heerumaati jenne. Jiddumatan Ahmad jiruutiyya keessaa bihe bilbilli isaa cufa gara yuunivarsiitii hin dhufu. Saahibban isaa cufan gaafadhe ammoo oduun takkaillee hin jirtu. Baatii sadii san booda obboleettiin teessan tun Hanaan gara musiibaa biraa seente. Gurbaa biraa waliin wal bare yeroo silaa gammachuu jennee yaannu waliin dabarsine. Footootiyya qullaa fuudhee dirree na baase manarraa hin baqadhe gara saahibtittiitiyya. Kan ganda fagoo jirtu takkattiin dhaqe. Saahibtittiin tiyyanarraa gara galte isii biraa hin bahe haram akkan deemu osoo hin beene. Halkan keessa kophaan ture. Fuullee abbaa kiyyaa gaariin akkan na dura dabra. Seeqni isaa bareedaan kan ittiin na simatu yeroon ani yuunivarsiitii irraa deebi'u. Iyyeensi obboleettii tiyya xiqqoo Su'aad kan ani hoggaa barumsarraa deebi'u yoon karameellaan finneef boochu. Laalchi ummaatiyyaa gaariin sunis nan mul'ata. Ayatul kursiin mana keenya irratti fannifamaa, azaanni subii, iskiriinni kompiitara keenyaa guyyaa dura Ahmadiin itti wal agarre yaadannoo garagaraa tannarra dabarte. Tan akkaan na dhukkubsitu haalan ani baadhadheen. Kophaatiyya ganda san keessa deemuun itti fufe hanaan manarraa baqatte warra isiirraa dheessite qaanyii dheefa. Amma haadha abbaa dachii fi biyya malee jirti. Halkan diimaa geengoo xiqqoo keessatti eegasii seera adabaa tan gama poolisii san booda gara mana hidhaa dubartootaa na geessan. Na dhugoomsaa yaa shabaabban islaamaa, ani nin booya ka qalbii tiyya keessa toobaan gama rabbii deebi'uun irra jirtuun. Ani nin beeka akkan yeroo tiyya tana fixadhee lammaffaa gara ummataa gabbahu. Ammoo ani gara haraam abadan hin deebi'u. Deebi'ulleen barbaadu abadan hin deebi'u jecha rabbiitis dhugaan amman hubadhe. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ نوف إسنس ربي هاتيسو يو إسنس تول شير قدا يو هارو تاتن سبسكرايب قدون خيسن نغم مجيسا جزاكم الله.